Akkam jirtu maatii waan eelaa akaadaamii viidiyoo keenya har'aan immoo kan ilaallu namoota afaan Oromoo dubbisuu yookaan immoo barreessuu hin dandeenyeef akkamitti afaan Oromoo dubbisuu dandeessu akkasumas barreessuu dandeessu kan jedhu haala salphaan haala isin galuu danda'uun isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudhaan afaan Oromoo haala salphaan dubbisuu dandeessu akkasumas barreessuu dandeessu kan isinirra eegamu viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudha jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii tokko tokkoon sagalee walitti fiduudhaan jechoota walitti fidnee akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaan dura viidiyoowwan adda addaa qubee jalqabee sagaleessuu akkamitti akka sagaleessuu dandeenyu ilaallee jirra. Kanaaf viidiyoo warra sana deebitanii ilaaluu dandeessu. Har'a immoo viidiyoo maaliin kan ta'u jechoota yookiin immoo sagaloota walitti fiduudhaan akkamitti jechoota ijaaruu dandeenya. Kana keessatti jechoota afaan Oromoo keessatti jechoota dheeraa jira, jechoota gabaaboo jira. Kanaaf sagaloota sana sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa walitti adda baasnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana ammaadhuma ilaalaa. Namoota chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota garaagaraa argachuu dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoota karaa keessoo bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsi keessan sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo dabarru akkuma argitanii asii jechoo qubeen lama wal duukaa argitu miti. Qubee lama wal duukaa jira. Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu. Kanaaf qubeen afaan Oromoo qubee dubbifamaaf dubbachistuu jedhamee bakka lamatti qodama. Kanaaf qubee dubbifamaa fi dubbachistuu walitti dhufanii jechuun sagalee uumanii jechuudha. Kanaaf inni guddaan sagalee adda baasanii dubbisuu danda'udha. Erga sagalee sana adda baastan dubbistanii booda walitti fidanii dubbisuusaa kan nama rakkisu miti. Kanaaf sirriitti xiyyeeffannoon hordofa. Kanaaf asii qubee ba'aan jira. Kanaaf ba'aan kun dubbachistuu A qaba. Asis qubee haa jira. Haan kun dubbachistuu A qaba. Kanaaf sagalee qubee dubbachistuudhaan dubbisaa deemnaa jechuudha. Fakkeenyaaf asii baa fi A walitti yeroo ta'u ba jedha. Ba. Kanaaf sagalee gabaabaadha asii ba. A. Sagalee akkasii qaba ba jenna. Ba. Asimmoo ha. Ba jirti asii ha jirti. Sirriitti ilaala. Ba achi ha. Ba ha walitti yeroo dhufu maal ta'a? Ban jira ha. Kanaaf kun jecha ta'e jechuudha. Inni kun sagalee qofaatti, inni kun sagalee qofaatti walitti yeroo dhufu jecha ta'e. Ba ha walitti ba ha baha ta'e jechuudha. Asitti immoo akkuma argitanii as immoo sagalee dheeraa qaba. Maaliif dubbachistuun isaanii lamaadha waan ta'eef. Kanaaf dubbachistuu isaanii lama yeroo taatu asii baa ta'a. Baa. Maaliif sagaleen keenya dheerata? A lama waan ta'eef baa. Asii jalqaba ba ture. Sagalee gabaabaadha. Ba. Asii garuu baa. Kanaaf baa. Asii immoo caa. Walitti baa caa. Baa caa ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asis ammas wal fakkaataadha miti ree. Kunis ba jennee dubbisnaa. As immoo ra. Ra ta'a. Ba ra. Kanaaf walitti ba ra bara ta'a jechuudha. Asii sagalee dheeraa qaba. Kanaaf asii baa ta'a jechuudha. Baa. As immoo sii. Maaliif? Qubeen dubbachistuu asillee sii jenna. Dubbachisuun keenya i'dha. Kanaaf saa osoo ta'in sii jennee dubbisna. Maaliif? Dubbachistuun sagalee qubee dubbifama waan taateef jechuudha. Kanaaf baa sii walitti baa sii baa sii ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebiin immoo qubeen dubbachistuu jijjiiramtee jirti. Ilaalaas isa magariisa kana jechuudha. Maaliif asii a sagalee a jedhu qaba. Asii garuu dubbachistuun eedha. Eedha. Sagaleen keenya maal ta'a? E ta'a jechuudha. Kanaaf be ta'a jechuudha. E waan ta'eef be ta'a. Asillee be ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo jechatti walitti fidne yeroo dubbisu gara jechatti sagalee kana walitti fidne yeroo dubbisnu akkamitti dubbisna? Ilaala. Asii be. Asimmoo gi. Be.
beegii walitti beegii ta'a jechuudha. Asitti sagalee dheeraa ta'a. Maaliif dubbachistuun keenya akkuma argitanii lamadha. Qubeen dubbachistuun yoomiyyuu lama taanaan sagaleen sun dheeratti akka dubbifamu isinitti himin jira dursee. Kanaaf asii maal ta'a? Bee ta'a. Bee. As immoo kaa. Bee kaa walitti beekaa. Beekaa artanii hin dheerataa xinnoo ishee. Asii bee. Asii garuu bee. Kanaaf sagaleen afura keenya somba keenya keessaa ba'u maal ta'a? Dheerataa jechuudha. Bee yeroo jennu. Kanaaf beekaa ta'a jechuudha. Asii beedha. Sagalee gabaabaa qaba asii jala bee. Asii immoo nii. Nii walitti beenii ta'a. Asii sagalee dheeraadha. Bee. Asii la walitti beela ta'a jechuudha. Beela jennee haala kanaan walitti fidnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Eesh amma dubbachisuu biraa wajjin yeroo dhufu maal ta'a? Dubbachisuun keenyaa asii i'dha. Kanaaf i jechuun sagaleedha. Sagalee baa kanaa jijjiirti jechuudha. Gara maalitti jijjiirti? Gara bi. I sagalee i qaamanti baa jennee asitti dubbisnu. Kanaaf maal jennaa? i'dha waan ta'eef sagalee bi. Bi jenna jechuudha. Kanaaf bi asiis biidha. Asii immoo lama warra qaban immoo sagalee dheeraadha. Afura keenya dheeressuudha. Bii jenna jechuudha. Kanaaf yeroo walitti finne yeroo dubbisnu akkamitti dubbifama? Bi. Asii immoo fa. Fa walitti bifa ta'a jechuudha. Sagalee dheeraadhaan yeroo ta'u immoo biifaa ta'a jechuudha. Bifa argitanii garaagarummaa isaanii sirriitti ilaala. Asii bifa ta'a. Bifa. Asii garuu biifaa. Hiikni isaanii garaagarummaa qaba jechuudha. Ittaanee kan jiru asii biidha. Bi. Asii tu. Bi. Asii immoo tu. Kanaaf walitti bituu ta'a jechuudha. Sagalee gabaabaadha. Lamaan isayyuu bituu ta'a. Asii garuu sagalee dheeraadha. Biiraa walitti biiraa ta'a jechuudha. Okay, bareedaa. Ittaanee kan jiru qubeen dubbachistuu keenya oodha. Yeroo baan o wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbifama kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asitti maal ta'a? Boodha. As immoo boodha. As immoo warra gama kana warra cuquliisaadha warra asii jiranii warra halluu keelloodhaan jiranii immoo sagalee dheeraadha. Boo ta'a jechuudha. Kanaaf bo jennee asitti dubbisna. Asii na. Bo. Asii na sagalee gabaabaadha. Bona jennee dubbisna. Bona. Garuu asii sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo maal ta'a? Boo ta'a. Boonaa. Kanaaf hiikni isaanii garaagarummaa qaba. Bona jechuu fi boonaa jechuun garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaaf sagalee dheeraa fi gabaabaan sirriitti adda baasuu qabdu. Asii boo. Asii immoo qaa. Booqa walitti booqa ta'a jechuudha. Asii boo in dheerataa. Booda ta'a jechuudha. Boon in dheerataa. Booda haala kanaan dubbisuun danda'ama jechuudha. Taaneen baan maal wajjin dhufuu danda'a? Qubee dubbachistu wajjin akkamitti dubbifamuu danda'a kan jedhu inni ilaalla. Amma keenya asitti udhaan dubbachistuun kanaaf akka sila baa yookiin immoo bii boo akkasitiin jennu maaliif kan ilaaluu qabnu maaliif dubbachistuu isa ittaantee qubee sana ittaantee jirtu sagalee sanaan dubbisuu qabna waan ta'eef jechuudha. Kanaaf asii uudhaa kanaaf maal jenna? Buu jenna. Buu maaliif sagaleen keenya dubbachistuun uudha. Kanaaf buu jennee dubbisna jechuudha. Buu asii naa. Buu naa walitti buuna ta'a jechuudha. Buuna. Asitti garuu dubbachistuun lamaadha. Sagalee keenya dheeressuudha. Wanta biraa hin qabu. Kanaaf buu jenna. Asii tii jenna. Walitti buu tii
buutii ta'a jechuudha. Buutii. Asiis buudha. Maaliif buu jenna? Maaliif buudha dubbachistuun keenya waan ta'eef. As immoo saa qubeen saan jira, dubbachistuun keenya aadha. Kanaaf saa jenna jechuudha. Buu as immoo saa walitti buusaa ta'a jechuudha. Buusaa ta'a jechuudha. Asii ammas sagaleen keenya buudha, sagalee dheeraa qaba. As immoo siin jirti, walitti buusii, buusii jennee haala kanaan jecha ijaaruu, dubbisuu haala kanaan jecha ijaarree barreessuun danda'ama jechuudha. Ittaanee qubeen ittaanee jiru immoo caadha. Qubee caa kanaas dubbachisuu isaanaan sagaleeffamee jecha ijaaruun dubbisuun danda'ama. Kanaas sirriitti ilaala. Fakkeenyaaf asii qubeen dubbachistuun keenya aadha. Sagalee a-dhaan dubbifama. Asii garuu a sagalee dheeraadhaan dubbifama warra kanaa jechuudha. Maaliif dubbachistuun lama waan taateef. Asii ca jenna. Ca. Asii garuu caa jenna. Kanaaf ca asii immoo ba. Caba. Caba jenna jechuudha. Caba sagalee gabaabaa qaba. Asii caa jenna. Ca tun ta'in dheeressinee caa jennee afaan keenya banamaa jechuudha yeroo caa jennu. Asii saa walitti caasaa, caasaa jenna jechuudha dheeressinee. Asii ca jenna ammas. Asii immoo ra. Raan asii lamadha akkuma argitanii. Kanaaf raan qubeen dubbifamaa lama yeroo ta'u sagalee keessatti ni ilaalla, garuu ammaaf ni jabaata jechuudha. Raan kun lama waan ta'eef raa jenna. Raa. Kanaaf ca asii raa walitti carraa, carraa ta'a jechuudha. Ca asitti garuu sagalee dheeraadha. Caa jenna. Kanaaf caa asii immoo laa. Caa asii laa walitti maal ta'a? Caalaa. Caalaa ta'a jechuudha. Caalaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ittaanee kan jiru qubeen dubbachituu keenya eedha. Kanaaf qubeen caa e wajjin akkamitti dubbifamuu danda'a? Kanaaf asii e, kanaaf cee jenna jechuudha. Cee asiis ceedha. Kanaaf cee asii haa jirti. Kanaaf sagalee asiin sagalee gabaabaadha. Asiin warra lama qabanii sagalee dheeraadha. Kanaaf cee asii haa walitti cee haa ta'a jechuudha. Cee haa. Asii garuu cee kuu argitanii cee jedhu dheeresseen dubbisaan jira. Cee kuu ta'a jechuudha. Asii cee jira. Cee asii huu walitti ceehuu ni ta'a jechuudha. Ceehuu. Okay. Asii immoo ceehuu ergaa jennee dubbachisuun keenya asii lama waan taateef cee jenna. Kanaaf cee asii ceetuu jenna jechuudha. Ceetuu jenna. Okay, taane dubbachisuun keenya i'dha. Kanaaf sagaleen asiin jiru jijjiramaa jechuudha. Gara i'tti jijjiramaa. Kanaaf caatun ta'een cii ta'a jechuudha. I waan ta'eef cii. Kanaaf cii asii lee, cii asii immoo lee walitti ciilee ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraa ta'a. Cii asii ree, ciiree ta'a. Cile jenne asitti cilee jenne asii garuu ciiree dheerata jechuudha. Asii ci jenna maaliif sagalee gabaabaadha. Asii immoo maa. Ci asii maa walitti cimaa jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraadha. Cii asii saa walitti ciisaa ta'a jechuudha. Ciisaa ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu hin dandeenya. Kan biraas ittaanee kan jiru qubeen dubbachisu keenya oodha. Coo jira. Asii coo jenna. Maaliif dubbachisuun keenya oodha. Sagalee oodhaan dubbifama waan ta'eef coo jenna. Coo asii coo. Asitti garuu coo dheeraadha jechuudha. Coo asii ba walitti cooba ta'a. Asitti coo
asii kuu cookuu ta'a jechuudha. Inni dheerata. Asii sagalee gabaabaas coo. Asii ree coo ree walitti cooree cooree jenna. Asii coo inni dheerata. Asii ma gabaabaadha. Coo ma cooma ta'a jechuudha. Cooma ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Dubbachituun keenya uudha. Kanaaf sagaleen caanilleen jijjiirama cuu ta'a. Maaliif uu waan ta'eef cuu jennee dubbisna dubbachituun. Kanaaf cuu asii fee cuu fee. Kanaaf maal taasisti? Cuufee cuufee ta'a jechuudha. Asii cuu inni dheerata. Baan hin jabaata lama waan ta'eef dubbifamaan baa cuu asii baa walitti cuubbaa ta'a jechuudha. Cuubbaa ta'a jechuudha. Asii cuu gabaabaadha. Cuu asii kii kanaaf walitti cuukii cuukii ta'a jechuudha. Asitti immoo cuucii ta'a. Cuucii maaliif caan asitti dubbachistuu lama qabaan dheerata. Cuu asis ii lama qabaa caanis kanaaf dheerata. Kanaaf cuucii jenna. Cuucii jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Okay. Itti aanee kan jiru qubee daa ilaalla. Qubee daanis dubbachistuu shanan sagalee adda adda baafatee dubbifamuu danda'a. Kanaaf sirriitti hordofaa kanallee asiin dubbachistuu aadha mitiree. Kanaaf a waan ta'eef sagalee aadhaan dubbifamaa daa ta'a jechuudha. Da asii dheeraa yeroo ta'u daa ta'a. Gabaabaa yeroo ta'u immoo da ta'a jechuudha. Da asii ba da ba walitti daba ta'a jechuudha. Yeroo dheeraa ta'u immoo daa ta'a. Daa dhii daa dhii walitti daadhii ta'a jechuudha. Asii da jira. Asii immoo hoo da hoo walitti dahoo ta'a jechuudha. Asitti daa asii immoo raa daa raa walitti daaraa ta'a jechuudha. Daaraa ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Deedha. De asii dhee dee asii dhee walitti dee dhee deedhee. Maaliif dubbachituun keenya dheedha. Deedhee. Asii sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo dee ta'a. Dee bii deebii argitanii dee yeroo dheeressina. Deebii jenna jechuudha. Asii deedha. Asii immoo laadha. Dee laa deelaa de laa deelaa ta'a. Asii dee dheerata. Dee gaa deegaa ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Taanee kan jiru dubbachisuun keenya iidha. Kanaaf dii jenna jechuudha. Dii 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 ta'a jechuudha. Kanaaf dii asii dee dubbachisuun keenya eedha. Dii dee walitti dide dide jennee sagalee gabaabaan dubbisna. Asii dii doo dii doo walitti diidoo diidoo ta'a jechuudha. Asii di asii ba di ba walitti diba jennee dubbisna. Asii dii asii immoo guu dii guu walitti diiguu ta'a jechuudha. Diiguu ta'a. Taanee kan jiru asii maali? Doodha. Doo asii ma walitti doo ma doma ta'a jechuudha. Doma. Asii doo nii asii immoo dheeraadha. Sagaleen kun dheeraadha. Doo nii doonii ta'a jechuudha. Doonii ta'a. Itti aanee kan jiru asii doodha. Asii raa doo raa doora ta'a. Doora ta'a jechuudha. Asii doo sagalee dheeraadha. Luu doo luu walitti dooluu ta'a jechuudha. Dooluu ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisuun danda'ama. Itti aanee kan jiru dubbachituun keenya oodha.
Kanaaf uun sagalee daallee jijjirti. Kanaaf daatun ta'in maal jenna? Du jennee dubbisna. Maaliif dubbachuun keenya uudha waan taateef du jenna. Kanaaf du asii raa. Du raa. Dura jenna jechuudha. Dura jenna. Ra jenna maaliif gabaabaa waan taateef. Asimoo dheeraadha. Duuba. Kanaaf duu kanaan dheerata. Duuba. Duuba jenna jechuudha. Asii duun asimoo yeroo gabaabsinu maal ta'a? Duba. Duba jenna. Duuba jenneen dheeressinu. Duba jennee duuba duba jenna jechuudha. Asimoo sagalee dheeraadha. Kanaaf duu asii kaa. Duukaa. Duukaa ta'a jechuudha. Asiin qubeen dubbachistuu eedha. Kanaaf qubeen dubbachistuu jalqabarra dhufuu danda'u. Qubeen dubbachistuu jalqabarra dhufanii qubee dubbachistuun yeroo jalqabarra dhufanii akkuma of danda'anii sagalee mataa isaanii qabu. Kanaaf een akkuma jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf asii da. Da walitti eeda jenna. Eeda jenna. Asii asii boo. Boo. Kanaaf asii eeboo ta'a. Eeboo ta'a jechuudha. Asillee lama taatan qubee dubbachituu lama yeroo ta'u sagalee dheeraa ta'a jechuudha. Qubee dubbachituu waan ta'eef. Jenna la. La walitti eela ta'a jechuudha. Asimmoo ta'a. Asii guu. Guu walitti eeguu ta'a jechuudha. Eeguu ta'a. Haala kanaan dubbisuun danda'ama jechuudha. Kanaaf irra deddeebitanii shaakaltaniinaan sa'aatii qabattanii barattaniinaan afaan Oromoo yeroo gabaabaa keessatti 60 marsaa keessatti sirriitti dubbisuu barreessuu danda'ama. Kanaaf sinni sirriitti hordofuu dandeessu. Chaanaalii kanaaf haaraa taataniinaan sabiskiraaybii gochuudhaan viidiyoota garaagaraa isiniif gadhiisna jechuudha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii sa'aatii isinii mijatu sin boqonnaa qabdanii sa'aatii boqonnaa qabdaniin barachuu dandeessu. Bakkuma jirtaniin onlaayiniin barachuun danda'ama. Bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imoo, WhatsApp, Telegram nu argachuu dandeessu. Heeluun jedha barumsa keessan sirriitti barachuu dandeessu. Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa, Herreegaa dabalatee barachuun danda'ama jechuudha. Kanaaf barnoonni har'aa kana fakkaata. Viidiyoo biraan amma walitti deebinu nagaan tura.